Walalo abjuu taate walaloo itti tokko qabadhe inni isiniif dhaadhee jira hordofaa. Utuun seenaa qoradhuu mandara keessa labee waan darbe beekuuf jecha halkanii guyyaa cabee nama gorora liqimsee jaarsa isa ta'u jaartii seenaa darbeen gaafadha akka qorannaa aartii. Utuman kanaan jiru gaaf tokko barii ka'ee imala koo jalqabuuf daandii gubbaatti ba'e. Nan dadhabe tuun jedhin jooree bakka faanni koo qaqqabe aduun natti jabaannaan afurri koo gaggabe. Gaaddisa wayii argadhee boqochuudhaaf murteessee uttuman takkan turiin funyaan koo waan natti urgeesse. Gosti shittoo filiitii waan tumti dibatamu funyaan koo na adoochee kana dheen himatamu. Yommuu waan isaa wal'aalee of dudduuba koo laalu qalloo diimtuu bareedduu fuulli ishee urjii waliin caalu. Kophee ol dheeraa uffattee boorsaa wayii qabattee achees natti deemti fuula ishee gaafa laalu waanuma reef dhalatte. Dubbisuu dhiisuu jechaa galaana yaadaa lixee uttuman sossodaadhuun daqiiqaa muraasa fixe. Waa'een bareedina ishee na wal'aalchise akkaataa miila ishee gaafa laalu harkuma namaa fakkaata. Xinnoo gaafa seeqqattu ilkaan ishee toora galee halkan dukkana ibsa baatirii tokko malee. Maal kun waaqarraa dhufte moo addanumatti dhalatte asirraa immoo maal gootii tarii karaa dagatte. Dubbisee gaafadhuu reeyyoos immoo maaf rakkatti hambaadhee isheen geessuree bakka yaadde maratti. Tarii fira dubbisuuf addana dhuftee laata as keessa deemuun seellee anaan garaana nyaata. Utuma natti haasofte al tokko faan saaqqattee yookiin immoo kana seetee utuma na hammatte. Utuma irraanfattee nagaa keetii naan jette yookiin gufuu na seetee utuma narra jette yookiin immoo gufattee utuma natti kufte yookiin balfa na seetee hancufa natti tufte yookiin teessoo na seetee maalumaaf narran teessu maalota kan dhaabattuu gaafa na bira geessu. Tarii afaan hin beektuu chaayinaadhaas ceete maaf na fuutee faangaltuu ashaangulliitii seete jedhee utuu yaada koo waa meeqa daakee bukeessu. Haayi akkam naan jette gaafa na bira geessu. Haayi fayyaa maal bareedduudhee wal duukaa naqee utuma seen dhageessu. Walaa barrukaa rukooftu naan jedhan maqaa. Sirriidhaan maal urgaan kee funyaan namaatti dhaqa. Jedhee gara gaggalee akka sa'aa reef dhaltee ija ishee gaafa laalu afurii kokkokkeetti galte. Kan koommoo bariisoo dhaabaa gamteessaa ati eessaa dhuftaree biyyi kee bakki dhalootaa eessaa jedhee gaafa hin gaafadhu akka nama yaadaan badee taatee dhuftee na bira taa'uuf achii as natti kaate. Baqadhuu dhiisuu utuun jedhu na bira geessee afuura dheeraa baafattee sarbaa makoorra na teesse. Isa ishee narra teessu sirbi ilii utuu nafiin kan jimmaa kan booranaa kan baalee qaamni koo utuu sirbuu dafqina keessa yaa'u laga dhidheessaa caale. Baay'isa wayi asirraa maal hojjettaa karaa moo garaasi qabee gaafa jettu dhagna dhiqachuu dhufee bishaan addanaa dhabe. Bishaantu ture moo addanaa silaa jira ture addanaa? Jira bishaan tokko gajjallaa kana biraa. Utuu deemne asirraa akkam baay'ee eeggannaa? Dhataanaa walumaan deemne dhiqannaa? Gaafa naan jettu dacheennaan garagalee homaa timuu hin dandeenye nan dadhabe gara malee. Gidduutti bilbilli koo yinaan kiisiidhaa baasee heloo gaafan jedhu sagalee koo ol kaasee maratte gaafa naan jettu harmeen koo ribaa kaate gaafan dammaqee of baruu siree irran jiraa hundumtuu abjuu taate. Kana walaloo baay'ee kan nama gammachiisu walaloo sinnee hundeessee isa kan obboleessa keenya ammaarra baay'ee kan nama gammachiisu. Baay'ee nama gammachiisu itti mari'anne kan mucaasa kanaa. Amma tokko beeksisuu fi kam? Amma ta'e bakka kan isa kanaa baay'ee fudhatama qabu gaafa laallu. Baay'ee kallattii dhumaan namoonni hordofaa jirtan mucaa kana dawwaltanii walaloo akka inni dhiyeessu affeeruu qabnu isin jedhaa. Lakkoofsa kee nuti hin taa duwwaa sagal jalqabaa amma xumuraatti. Waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Hello. Akkam? Nagaadha. Viidiyoo kana waa jiraa qabu. Viidiyoo irra jiraa qabu isin waan nama jiru. Maal ture? Maal jaa ture? Harkaa bareechuu. Kallattiin maa warri nu hordofaa jirtanu? Eentu keessaa walaloo gaarii akka qabu, eentu keessaa dandeettii addaa akka qabullee wanti jedhanuu kaas ni jenna. Galatoomaa waraa bulaa deebanaas ni jenna. Iddoo nagaa olaa.